Ee aboon arjaa sai maal ta'a? Akkam godhatti yaa yaa rabbii. Maal taate maal taate maal taate duba maaltu maal ta'e nutti himi maal taate maal? Nama kun nagaa miti jinnii si qabee na fakkaata. Awuu billah na shaytaan rajim. Aboo isaan gadi dhaqanii yoo bishaan nutti harka. Sii tole waan akkuma aboo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanitti hordoftootaa fi kabajamtoota chaanaal Nurii Atoob bakka jirtanitti nageenya keenya isin haa qaqqabuun jira. Har'a biraankii ajaa'iba qabadhee dhiyaadhee jira. Biraankiin sun immoo maa inni yoo jettan Har'a Saidi biraankii irra dalaguu deemaa biraankiin sun immoo har'a qubiin tokko naa baatee turte qubiin immoo doolaara 1000 naa ba'e akkuma naa ba'een immoo gammachuudhaan Said irratti bilbilee qubiin naa baatee jedhee itti himee jira innillee na waliin gammadee jira inni hiriyaa bira jira. Isa irratti biraankiin dalaga tokko maallaqa qubi kiyya irratti yaada tokko naa dhufe har'a tankoolii ajaa'iba irra dalageetuman waan tankoolii tana garuu nama hin dhadhabu tankoolii irra dalagaa tankooliin sun immoo maa inni qubiin silaa akka naa baate itti himee jira amma galeetuman isa dura galee kaameeraa kiyya dhokfadhee akkanan je'an har'a sayiidi qubin akka naa baate sii himee mitireen je'ani qubin naa baate odumaa ani gammachuudhaan mana gara mana kiyyaa oduma dhufaa jiru tokko motora irra deemaa jiru motora shaanxaa waliin na harkaa butee kutee motora sanillee hin qabamne waan godhu wallaalee taargaallee hin qabanne hin ja'anii natumaa moo adii abadu jedhaa mashii baka ati baga baatee jedhaa moo waan inni jedhu wajjumaan laallaa ta'a sin immoo share subscribe like gochaa nu eegaa Amma kinoo hordoftoota keenya kinoo maallaqa kiyoonillee hin banne maallaqa na harka jira. Garuu waan inni jedhu sanii ni ilaala. Maallaqa amma dhoksee jirani maallaqa kanumaan hin dhoksa kaameeraa kiyyallee ni dhokfadha. Rabbiin garuu natti hin fidiini maallaqni kinoo hin banne. Waan inni jedhu laalufi har'a maallaqa jaalatamoo yaa badu jedhamoo kanumaa isuma har'a sayid kana laaluu feedheti kanan yaada natti dhufe mee aakira wajjuman laallaa sinin jedha amma kaameeraa kiyya dhokfadhe isa eegaa jechuudha. Amma hordoftoota keenya innis dhufee jira. Hordoftoota keenya amma kaameeraa kiyya dhoksee jira miti amma kanas inni dhufu jira. Waan inni jedhu akka nama waa jedhe taa'ee jiru. Ay. Maaho. Bo. Eh. Si. Ya. Nuriya. Ee. Maal ta'a? Nuriya. Ee. Nuriya. Maal ta'a? Siibe. Maal ta'a? Ee. Amma reefu nagaa irratti bilbiltu maal ta'a? Maaltu du'e? Nama du'e? Ee. Ol jedhee achi maal taate? Maal maal taate? Waatu du'e? Maal taate duuba maal goote? Maal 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 taate? Maali? Ee. Maal taate nama du'e moo maal maal nutti himi maal taate nama du'e? Ee jirti ijoollee nagaa qabdi? Ijoollee maal taate rafu jirti ijoollee. Duuba maal taate maaltu maal maal? Biyya bilbiltee waa dhageette moo maal inni maaltu maaltu maal ta'e? Ee aboon arjaa sa'i maal taate? Maal taate natti himi maal taate maal inni maal maal rakkoo maaltu jira? Ee siiba maal taate? Ee maal taate nama maal taate? Maal taate maal taate nutti himi maal jecha maal taate nutti himi maal taate maal maal taate? Ta'ee nyaatame maal maaltu du'e? Maal dhageesse? Anduma samuuyya beekamanii awwaallaa kuni waan awwaallame. Duuba maal inni duuba maaltu maal ta'e nutti himtu? Yaakiin itti dhiyeessi immoo Duuba maa inni reewa dibate nutti himi kaa maal gochuu wanna itti akkanuma ijoollee kana kaa qabdu duuba maal manni si boochisu maal ta'a? Ee siiba aboona dhageeffate akkinatti haasa'e maal taate maaltu maal ta'e? Siiba si akkam godhatti yaa yaa rabbii maal taate maal taate natti himi maaltu maal si jedhe maaltu maal ta'e? Mee waan taate nutti himi jedhe achi maal taate nutti himi. Walumaan boonna natti himi waan taate san moo inni moo inni moo inni si bochisoo taate walumaan boonna natti himi. Rabbi maal manatti humteerra. Natti himi nama maal taate ol jedhi maal taate waan taate nutti himi. Siiba. Yaa akii waan taate nutti himi waan taate maaltu maal ta'e maaltu bade. Maaltu du'e? Siiba. Nama ol jedhi natti himi waan taate maal taate taatu. Maa inni waliin natti himne maali? Balaan sabee buutte dacheen akka na jedhani. Maal taate? Maa inni natti himi maal taate waan fedhe haa ta'u natti himi maali? Siiba. Mee waan taate natti himi waan takkaa miti natti himi natti himi adii maa inni maaltu bade? Maal siin jedhaa miti natti himi maa inni maaltu bade? Maal balleessite? Ha? Natti himi maal taate? Maali maal maal akkamitti hima maali namni yoo ta'e natti himi namatti du'e natti himi. Yee siiban. Aboo ol jedhi natti himi waan taate haa natti himi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Aboo natti himi maal maaltu maal ta'e maal taate maaltu du'e? Si. Aboo natti himi waan taate maal taate maal inni maal natti himi. Akkamitti dhiisama maal inni maal inni maal taate. Si akkam godhatu jinni jinni qabee dhiiroo sheekota sheekota warra quraana qabu itti waamnu. Egaa namni akkanumatti nagaa fayyaan boo'u ka'eetuma. Aboo maali maal taate yaa kii ol jedhi nutti maal inni maal taate maaltu maal ta'e? Si. Aboo dhageessu. Aboo natti dubbadhu maal taate? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Aboo maal taate natti himi maali maaltu maal ta'e? Si. Yee. Maal taate duba maaltu maal ta'e nutti himi maal taate maal inni? Yaa Rabbi Aboo maa inni maaltu maal ta'e natti himi maa inni maaltu maal ta'e? Jinni qabee dhiiroo natti himi. Si yaa natti himi waan taate waan natti himi nama kabalaa akkanas gara galcha. Maa inni maa inni maa inni maaltu maal ta'e acha acha natti himi maa inni maaltu maal ta'e? Si iban. Gattaa isee akkam godhattu ni jinni qabe dhiiroo wallaahi jinni qabe namitti hidhan. Si maal taate? Maal taate duuba maa inni maaltu maal ta'e? Aboo nureen nullee si wajjin kaas. Oduma waan hin beekin oduu waan ta'e hin argin. Natti mi maaltu ol jedhe achi maaltu maal ta'e maa inni? Siitu ni maraattee yaa rabbi sodaadhaa maa inni? Aboo ol jedhi mee achi ol jedhi tasgabbaa'e ol jedhi achi. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e qoy. Ol jedhi ol jedhi ol jedhi maa inni waan ta'e sanatti maa inni maa inni maaltu maal ta'e ol jedhi achi qajeeli taa'in akkas. Ol jedhi qajeeli taa'i. Sii bar qajeeli taa'i ol jedhi ol jedhi qajeeli taa'i maaltu maal ta'e natti. Hee. Aboo dhagaye. Natti himi maaltu maal ta'e natti himi. Sii bar. Aboo natti himi nutti himi yaakii waan ta'e nutti himi nutti himi maa inni rakkoon jiru maa inni. Ha? sii jedhu mataa fi sanatti maa inni rakkoo maa inni maa inni waan taate natti himi. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Biyya kam ta'e Aboo dhiiroo namatti bilbilee ittiin hin jennu jinnii qabna fakkaata. Nama bilbilee itti himu kana? Ha? Nama yaamu bilbilee? Anamma kun nagaa miti jinnii si qabina fakkaata. Ha? Aboo? Wanni cufa kunillee yaa. Yaa akii maal taate nutti mii qajeeli gattaa mee mee gattaa gattaa tas gattaa tas gattaa wallahi lafatti si darba si miidhu jira. Mee irraa fedhiin haya kan godhachaa ture cittoon immoo na dhaggeeffadhu maa inni maa inni iski qara isii qajeeli taa'e kanatti qajeeli. Qajeeli taa'e jechi maal taate natti himi maal taate waan nama du'e waan du'e illee natti himi haadhi. Yoo du'e yaa du'e. Akkamitti duute ati keessa jirta lubbuu jirta akkam jirta. Akkam akkam haasofte aksii. Nama lubbuu keessa dhabame qofa du'aa beektaa hin beektu. Maa inni hojii natti himi waan maal Namni kun maa inni maa dhaabbatumatti inni. du'ee jira. Namni Maa inni jechuun hojii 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 qajeeli taa'e hojii darbini hojii qajeeli taa'e hojii darbini jechuun hojii hojii ol jedhi akka kottee na fixiniitti ol jedhi qajeeli. Siiba aboo Nuriya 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 mee natti himi maa inni maaltu maal ta'e natti himi. Natti himi mee maaltu maal ta'e ijoolleen nagaa qabdee ta'e silaa mee maaltu maal ta'e na himi maaltu du'e eessa bilbilte maal dhageesse ee Wanta kana keenya. Duuba maal inni maaltu maal ta'e Maddu'ee si jedhe hin faamtu karaa sana maddu'ee si jedhe namni ma lubbuu keessaa malee hin faamtu ati hin faamtu namni dhaabbatumatti illee du'ee hin jira karaa dhaabbatumatti. Maal maal inni wanni kana ga'e maal inni maaltu ga'e maaltu ga'e wanni kana ga'e maal inni achi natti himi maal inni maaltu kana ga'e natti himi Yaa kina dhiisee nani darsinaati immoo ani abbuma kiyyoo gaa. Natti himi duuba maali maal haa ta'u jettee natti raawwatte natti himi maal inni natti himi hojii achi maal inni siiba Mana irraa deemee xiqqoo achi narraa deemee na giddisiisi. Eessa sirraa deema maa inni maal si boochisa maa inni maa inni natti himi rakkoo jiru natti himi natti himi natti himi. Akii jinni qabe lafa kaatee nama itti waameetiin wallaahi laziim malee maal si maal jennee nama illee waan duwwaa ta'e ofiitti foodaan hin baafatin nu amanu hin jedhu booda nama illee ni kolfa mee hojii hojii mee hojii hojii dhiiga jedhi tasgabbaa'e maa hoo maa hoo qajeeli tasgabbaa'e hojii hojii jechi hojii Jedhu gara sadiiti. hojii hojii jechi qajeeli tasgabbaa'e maal maal godhata namni illee yoo du'e natti himi adii hojii hojii kana rakkoon qabu namni yoo du'e hojii rabbiiti namni hin ajjeefne kan du'e illee maa inni iski natti himee maa inni rakkoon jiru siima akkanatti ergiti natti himi ee achi hojii dhimee natti achi siima tamaa lafatti gadi didii nama jiru dhaani booyaa jirtaa booyni qaanii qabu natti himi maa inni maal taate natti himi hojii hojii achi qajeeli. Hasbunallah wa ni'mal wakiil yaa rabbii kiyya guddatte. Aboo mee achi hojjedhu hojjedhu. Hee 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 hee. A'uudhu billaahi min shaytaan. Aboo achi hojjedhu. Hee. Nagaa bittaa tuuti siimeetiin jira. Hee qajeeli ta'a qajeeli. Akkana qajeeli ta'a laa qajeeli ta'a. Qajeeli ta'a asna laali. Asna laali. Asna laali mataa lafatti gadi didiniiti. Siiga. Ol jedhe achi nama ol jedhe. Ol jedhe asna laali asna laali. Asna laali. Asna laali nama. Uff. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim maal jechuudha? Nama maraacha nama maraacha. Maal jedhan? Ha? Ol jedhi ol jedhi hoo bishaan dhugi ol jedhi. Ol jedhi hoo bishaan dhugi dhiisee nurra. Maa hoo maal taate? Ol jedhi. Yaaki bishaan harkaa gadi dhaqni hoo bishaan dhugi. Kam godhate bishaan dhugi. Hoo bishaan dhugi bishaan dhugi maal taate? Maal olti isaa yoo nama si godhe nama si jedhe jira moo maal taate isaa? Ol jedhi natti maal taate? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجد وجد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هي Ol jedhi. Ol jedhi. Ol jedhi achi. Ol jedhi kalaas. Ol jedhi. Hoo. Hoo bishaan dhugi. Hoo. Hoo bishaan dhugi. Hoo bishaan dhugi. Aboo bishaan gadi naqini hoo bishaan dhugi na harkaa. Sii tole waan akkam godha. Aboo achi ol jedhi. Keessa dabarsitee jirti amma. Maal jechuudha yaakii bishaan lafa kanneen xiqqee. Ol jedhi. Ol jedhi. Ol jedhi. Ol jedhi achi natti himi. Ol jedhi waan taate natti himi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Aboo nutti wanna inni kolfisiifte ol jedhi. Ol jedhi qajeeli natti tasaa. Ol jedhi ol jedhi. Ol jedhi. Ha ha. Hoo bishaan dhugi yaakii hoo bishaan dhugi. Ha yaakii hoodhu. Bishaan dhugi hoodhu bishaan dhugi bishaan dhugi hoodhu sirra qaba. Hoo bishaan dhugi hoodhu hoodhu. Si akkam gubdeen. Aboo achi ol jedhi. Achi ol jennaan. Hee maal taate iskii natti himee maal taate gahee mataa kusinii natti himi kottee namitti yaaki maal taate. Meeqa jedhee tasaasee auzubillahi min ofirratti. Guyyaa si bilbilee miti jara. Kalaas auzubillahi ofirratti godhu mee dur ofirratti godhu. Maal taphadhaani kalaas. Achi ol jedhi ofirratti An godhu. taphatan duraan ture amma kalaas. Ha? An taphatan duraan ture amma taree waatu waan eega nama dhabbasumatti du'ee booda taphachuu maayii. Maaltu si ajjeese iskii manatti minutti yookaan jedhaa oltee wanni ati jedhaa oltee furmaan hin jiru maal taate natti wanni maa inni rakkoon. Ha? Dhukkubee tokko naaba isin jedhee isin himne. Maali? Maal ta'e duuba qoqqobii yoo ba'e maal ta'e? Amma ani waa si waan akka nan gootu seeduu si hime. Waan akka si godhu maa inni natti himi maa inni rakkumaa kana guutuu beekun. Ani waa ati waa dana siin waan akka naan jettu oduu. Ee waan akka siin hin jedhu ofirra turame ofirra tuba osoo hin Hosbillahi dhiise hosbillahi maal dura naa beekalas. Hosbillahi duraanuu waan nan jedhee sana naa fayyada. Baay'ee duuba ammoo inni akkana si maraachise boochisu kana maaltu du'ee maal dhageettee maaltu ta'e maa naa hin naa hin Nama beesu. du'e nama du'e nama Tasgabbaa'e natti himi kee falmatu nama du'e maa hin haasa'u. Ayyoo nama du'e nama ati nama duba awwaalamee fi nama lubbuu keessaa ba'e qofa beekta. Maal taate haa maal taate maa inni rakkoon jiru nutti. Qubi naa ba'e siin jedhee iddoo si bilbilee miti. Maali qubii dheeboo ba'e iddoo qubii maaltu ta'e maaltu. Qubii oduma fudhadhee dhufaa jiru motora tokko na duba dhufee ani akkasi deemu jira inni akkasitti na harkaa kute bakka kana kutee hin beeku. Maal? Qubii qubii doolaara 1000. Maallaqa moo? Aywa. Achuma kalas motora taargaa hin qabanne waan takka hin qabanne. Kalas. Muhammadu Rasulullah. La ilaha Amma duuba kanaaf akkana bootaati maallaquma jecha akkana boota jedhe. Deeshaa mamman boonya amma mana maatiin halkan guyyaa faqqee faaqee fidee dhufe mi'ee taa'ee fidee dhufe. Haati yoo faayitee fiddee dhufte maallaqa kana si fide moo isa si fide mee? Ta'us nama garaa nama nyaataa barbaadee kuma doolaara 200 yookiin immoo riyaalaa miti bar. Tamam. Haati rabbi haati rabbi itti dhufee miree xaalte ilmoon namaatu ni du'a bar. Horii moonaa keessa oduu deemu sangaa lafa dha'ee dhaabata du'a. Kuni haala duniyaati. Haalli duniyaa akkanuma. Haala duniyaati jecha akkana boottee waa meeqa na seestee nama ijoollee maa ta'e ijoollee makiina dha'e ijoollee maa waa taate mooshaara Ani duraan gabbaatee. siime bara akkuma qubin naa baatee isin jedhe motoraan kottu narraa fudheennaan natti hin tolu shaanxaa keessa ka'ee kottu naan jette ati. Oduu duraan ati dhuftee narraa fuute kana hunda numaamu ture. Aadii kalaas haala duniyaatiiti maali duba aadidha maali kanaaf akkanatu akkana si boochisa. Jees namni nan boochisne ne isaani boru waa godha jeetan akkasitti xaaraa oole amata guutuu akkamitti garaan hin nyaanne. Ati bar laal haalli duniyaa akkanuma rabbiin waa dhufe fedhe dalagaa yoo tee taate si nyaachisa yoo tee hin taane si hin nyaachisu kalaas rabbi fudhate teeti miti hin nyaattuu jedhe ati kalaas alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee rabbi shukrii galchite rabbiin yoo ati shakarte waan ati shakarte sii dabala la in shakartum la aziidannakum jedha rabbiin Qur'aana isaa keessatti yoo ati shakkartee waan sitti dhufte keeyrii waan taatellee huma feete haa taatu yoo si dhuftee yoo ati shakkarte rabbiin sii dabala. Sii dabala jechuun isii san harkarra sii kaayee sii kennuu odoo hin taane ajrii sii dabala sabrii sii kenna ta qabdu keessa barakaa sii kaaya rabbiin. Kalaas fudhatamtee eega fudhatamte duba kanaaf jettee akkanatti jettee iyyita haa akhi rabbi sodaadhuuti. Leesh ni jee basii taati basii ta'a siif basii Ee, ta'a. haalli Yoo duniyaa- olaati taate karaa harka keetti irratti yoo bada bada. La haalli duniyaa Kana akkana. hunda sababa keetiin ni bara. Aadi maa sababni kee maal irratti? Sababa keetu kottuu narraa fuudhi jennaani aadi homaan taatu shaanxaa keessa sirrii fide shaanxaa cufi fidi kottu naan jedhe. Ee rabbiin waan na ta'e nan godhinii fi anallee waan sana afaan na baase. Rabbiin ani eegee mi dursee si hime bara waan kanuma nam mul'ate si hime. Sheexaanaan itti erge. Kalaas amma toobadhuutii rabbii keetii shakkarii akii haala dunyaatii waa takkaa miti. Haalli dunyaa akkuma kana Maalan toobadhaan? Amma kan Afaan taate maallaqa birrii kana biyya birrii biyya oduu oduma waan san deemtee siin jettu makiina karatti yoo si dhahee hoo ijoollee teetii alatti si hambisee hoo rabbiin waa meeqa qaba yaa akii rabbiin kun. Kana waan ta'eef rabbii keetii shakkarii rabbiin bakka sii buusa barakaa keessa sii kaata qabdu keessa kalaas wanni gootu hin jirtu haala dunyaatti dunyaan akkanuma. Kana hunda Duniyaa fixeensa ganama. kana hunda sababa keetii bar. Akii sababa kee sababa kee Aywa, nyaata miti. odoo kootu sin jennaan ati gandaan na caala riyaan na caala jetteetima ana na dhistee fideette maallaqa kana guutuu 10,000 yookiin 20,000 miti yookiin 100 miti. Ani maal akii ani waa takka hin goone waan dalagu rabbi ofii dalaga. Haali duniyaatii kala dhiisiisa barii siin jedhan ijoollee odoo ati asii bootu odoo ati kanaaf bootu rabbii waa fedhe Ati dalaga. amma na irraanfachiisu immoo na jajjabeessuu keeti amma. Ees jajjabeessuudha. Maal na jajjabeessita motoruma sanuu ati nama biraa fakkaattee ofuma keetiin akka sirratti hin beekamne na erguun diddu ati. Maal? Motoruma sanuu shakkeewu. Ana motora ana Ati motora ati 20,000 yookiin 30 yookiin 50 seete maallaqa kuma doolaara 1000 bara. Itu maallaqa Itoophiyaatti meeqa dhufa? Mee deemtee amma kana na jajjabeessita akkasitti. Akkam as Takka ittisa? sirra akkasitti waanuma waanuma ani ati anuma loolu malee waan biraan baytu loolu looluma na arrabsu na tumuu barbaadda malee har'a akkamitti garaa guttatte akkasitti haa ta'u aadii abadu maal maal jette waa malee manni naaroo itti. Oromoon gizee Ahaa, mammaaksa. motoruma sana wala sitti erge. Ayi situ manatti ergee erga oomitin akkasitti ati na jajjabeessitee abadu maal maal jechuu eegalte. Sii bar haala duniyaa tana akkana dura Haala yoo bade maala isin bade hawa dubatee ol ka'ee lolee loluu baadhee maaltu dhufa? Maaltu jiraan jedhee bar har'a maaltu dhalatee duraan waa takka akkana jennaan gaafa gaafuma bakka dalagaa dalagaa na ari'anii waa cabseennan akkas na tumuu kaate. Ana laallola har'a maaltu dalagee ati mootora wal mari'attee akka nama bira haachisee fakkeessite ofuma keetti mootora sana ergite. Si akkam akkam haasofte? Akkuma si galee. An dirqama waan galee dhufu mara loluu qaba kalaas ati akkasumatti beekta. Aywa. Takka sirratti hin agarre akkanatti. Maali? Takka akkasitti ati gara na jijjise gara na nama garaa nyaatu akkasitti naan na cinaa dhaabbatte akkasitti jechuu kana awwal marraan arge. Kanaafuu attuu ilmoo nama naamattu jedhani. Ahaa motorumaayyuu situ natti ergee narraa fudhachiise kanaaf akkana godhattaa jechuu keeti? Aywa. Kanuma dubbiin kanuma. Akkana? Aywa. Rabbitu sirraa fudhate sabbarii waan rabbiin godhe jedhaniitiin namatti dubbachuun kalaasii dirqamaan lolee akkamitti gattaa? Maallaqa miti moolaa teleefoonumaa waan harka badee hin beeku takka erga erga yaanii biyya namaa dhufe takka na jalaa badee hin beeku. Har'a akkamitti jalaa badaree akkas taanan? Kanaafuu har'a waan ergama keeti kaa kottu ennaani duraan waa tokko ennaan maallaqa kana guutuudhaan akkamitti fidee dhufaa kottu ennaan adii homaan taatu kottu jette. Ati waan jala qopheessite hin beekta eda. Ani gawwiyyoon immoo ani silaa Said kiyyaa jedhetuma si gammachuudhaan sitti bilbiluu kiyya. Duuba yoo gammachuun bilbiltee nama maal balleessisa akkam akkam Si haasofta? himee bara waan balleessite. Odoo akka ati hiriyaan naan caalu jettee odoo waa bira jala qopheessuu baatte fiigdee dhufta motoraan fiigdee dhuftee narraa fuutaayyuu. Si akkam yaadda rabbi sodaadhuuti. Akkuma akkuma si himetti. Kee akkuma si himetti akkamitti akkana yaadda? Akkamii yaadda? Asa ha? Akkamii yaadda? Fuudhee Ano si akkam akkami yaadda iyyuu namaayyuu. Mataa nan dhukkubsin amma beekee bar. Khalas. Maal bee? Da ani hattuun mana hattuun alaan jirtu jedha manuma keessaa hattuun naa qophaa'e. Hattuu waliin gadi Si akkam akkam haasofte haa Hattuu rabbi wajjin sodaadhu. mana galu jira jedha. Ani abbaa manaa kiyya jira jedha. Namni abbaa manaa nu deebi'ee jedha hattuu namatti erga. A'uuz billahi min shayxaan rajiim. Tooba. Anatu hattuu sitti ergee sirraa fudhachiise. Eh aywa sumatti hattuun narraa fuudhe. Yaa rabbii kiyya ati argite waa maraa. Ila Ani wallaahi dhadiim akkuma ati itti yaaddu iyyuu na dhibe. Tamaam? Hayyee? Ani ila akkuma itti akkas taanaan rabbiin garama kee sharrii ati akkanatti garaa garan xaxxaddu kana si argeemi. Yaa rabbi ani immoo tuyyuu keessaa waa takka quba hin qabu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin waan ati dalagde guututti garuu immoo ati akka nama du'eetitti har'a sirraa bahe nagaatti. Baay'ee kaa'u keeti. Dayasi. Jazbaa maalaas jedhu. Nagaatti. Kootu kootu kootu. Dayasi. Kootu kootu kootu. Kootu kootu. Kootu Said biraankii biraankii biraankii. Kootu kootu habibi. Kootu. Biraankiidha biraankiidha. Biraankiidha wallahi. Wallahi biraankiidha biraankiidha. Wallahi biraankiidha habibi. Akkamitti haasofta? Biraankiidha biraankiidha. Gataa wallahi kaameraa laal kaameraa laal kaameraa laal. Balas balas. Aywa. Balas. Uy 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 uy. Akkatti na jala hafte. Balas naree. Hayya kaa. Kaameraa laali kaameraan jira. Kaameraa laali wallahi. Kaameraa seeraa hojii jira kaameraa laali. Maalee waraabee kaameraa. Ani ma akkuma fudhadhees Mana kiyya jira maallaqni kiyya riyaala tokko ni jalaan banne. Ani jaartii teeti dagaa erga ani waan ifatti waliin dhufne riyaala tokko badee beeka. Telefoon takkaa ganee beeka. Hin beeku. Maal Garuu yaadni waan akkana maatii kun maal? jettee saniin na gaafanani abii kiyyaati. Deema amma Si arge amma garaa kee. Amma biraan kee kana dalaguu kan lafarra deemtee kana guutuu na dhasiistee na taabsitee jettee. Ayiwaa waan keessa ilaaluuf. Silas jarri illee ta'u waggaa bu'an immaan immaan maal faayida? Illee shin dhufne ree waan tokko itti dalagannee nama aarsinaa jennee bareeduma dhufa. A'uuzu billaahi. Barbareen illee tuqattullee adi. Maal haga sayyoo nama du'ee bootte maal sii qaba kalmatti kijibaa lafarra Namni deemtee du'u hin jiru ka. Namni du'e hin jiru hanga namni du'etti sirriitti akkasitti Ah, haga namni du'u ofirra qannasta imimmaan si baate. Aywa. Wachi keenyarraa. Imimmaan kiyya bara dhumata asirra as jala jirti. Chika chika kala sama jala. As jala jirti. Kai boo kamera san kabuse cha. Hayya. Kai chi kamera mana kabuse bo. Bishaan maali maali yeetini wachi deema chi. Dhiifama kalas. Hordoftoota fi kabajamtoota chaanaala Nuriyaatu har'a Sa'iid akkasitti biraan keerra dalagee jechuudha. Waan maallaqa kiyyallee akkuma isin hime komiin kiyyallee hin banne na harka jirti. Innillee akkasitti aaree fuula fuula guuree fuula jijjiirra. Kanaafuu hordoftoota keenya dhiifama naa gaafadhaa kaanoo na diduu jira. Garuu jaarsi kiyyallee waan kanaan dalagu jaarsaa miti. Jazbaa ati karaa saduu wanni feete galteetiin jette yoo ani karaa nagaatiin oduu wannumaan akkana galallee akkana akkana jedhee karaas wannaa jechuudha. Laalaa jirta. Wallaahi jirtu kaalaas tokko si dhungadha. Kana booda jechi. Dhiifama kanas hordoftoota keenya dhiifama naa gaafadhaa na dide. Keesi. Wachi katamu wal gahu. Hayya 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 kanas na dhaya amma na dhaya galas na dhaya galas. Kottu kottu na dhaya. Kalaas achi deebi'ee arfii. Dhiifama godhi kaa hayya. Maal dhiifama? Hordoftoota keetiif. Yaa hordoftoonni immoo kunuuma siin jedha kaa kanatti kijibaa. Waan fedhe. Waan jaarsummaa ilaal garaa keessa duraan waan dhokate illee waan inni jedhu waan garaa keessa ilaaluuf onnee isaa ilaaluuf dhaggeeffachuuf bara. Ani guutuu garaallee Akkana godhe inni dhaggeeffatan. la onnee illee dhagge onnee illee garaallee dhaggeeffadhe garaa keessa illee seenee bee jechuudha amma Kee hunda jechuun arge. mana jala keessa. Karaa sayyaa dhiifama nu gaafadhu dhiifama nu godhe hayyaa biyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota kabajamtoota keenya argitanii jirtu. Rabbi malee ilmi namaa waan beeku biraakiin kun har'a wallaahi akka malee na rifachiise. Yoo ati as deebitee nama gorsettullee kinoo dubbiin oduu dhugallee taate aksi sirra deebisanii akkana siin jedhanii kanaafuu Rabbiin akkuma danda'etti isin haa dandeessisu warri akka mana fa'aa ijaarrattanii qabdan kinoo dubbiin akkana. Kanaafuu hordoftoota keenya kabajamtoota keenya bakkuma jirtanitti on irraa isin jaallanna. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Chaanalli kun chaanala keessanii isiniin jenna. Bye bye. Warra warra chaanala keenya haarawaa taatanillee subscribe san tuqattanii chaanala keenya maatii ta'uu dandeessanii nu jajjabeessaadha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnutti nagaa mana oolaa horaa bulaa. Maasalaama.